Akkam jirtan nagaa keessan baga jiraattanii anis nagaan kiyya. Xiqqoo tiktookii kiyya rakkoo godhatee tiktookii kiyya irraa hin gaduu ture. Tiktookii kiyya foloo naaf godhaa jechuun jedha please. Ammasii bareedduu kiyya yaa dubartii akka kiyya shamarree babbareedduu biyya kiyya. Tan hiriyyaan tee dhiiftee si biraa deemte. Tan jaalalleen tee si dhiisee si biraa deemte. Akkuma amantaa keetti, akkuma amantaa hordoftuutti gara Rabbii keetti yookiin immoo gara Waaqa keetti goriitii akka amantaa keetti Rabbii kee kadhu. Du'aayii godhi. Kanuma siin jechuuf fedhe obboleettii tiyya abdii hin kutatin hojii keetti jabaadhu kaayyoo keetti jabaadhu fuuldurri kee ifaa akka ta'utti fuuldura kee ifaa akka ta'utti abdii ofitti horiiti abdiidhaan deemu obboleettii tiyya bareedduu tiyya hin beeka shamarran hedduun akka kophaa jiraachuu jira shamarran hedduun akka jaalalleen isaaniitti jijjiirame hiriyyaan isaaniitti jijjiiramte kophaa jiraachuu jirtu ni beeka akkuma kiyya kana jechuudha garuuyyuu Namni sitti hin jijjiiramne addunyaa kanarra hoo jiraate haadha tee qofaa fi nama dhugaadhaan onnee isaa qulqulluu siif kennee si wajjin hamma jiru si wajjin jiraadha jedhee of sii kenne qofaadha. Kanaaf isa kana ta'eef ati abdii hin kutin jabaadhu obboleetti tiyya siin jedha. Akkuma amantaa keetti Rabbii kee Waaqa kee kadhadhu hojii keetti jabaadhu kaayyoo keetti jabaadhu fuuldurri kee ifaadha malee dukkanaa miti. Inni si dhiisee deeme si dhiisee deeme. Kan dhufu mootu ka isa caala kan si caala si jaalatu ka si caala si abdatu dhufa gatii ta'eef ati kaayyoo keetti jabaadhu fuuldurri kee akka ifaa ta'u ofitti jabaadhu siin jedha obboleetti. Obboleewwan kiyyaa jirtan alamarraa nageenyi rabbichaa jiraatu sinirra kan hireen jireenyaa sin baase biyyarraa hidhaa shaadatayni keessaa walagarra qaamaan faffagaannee jiraannu solirra Amrii diin islaamaa irratti waliin jirra akka tahuu qabnu khayrii wal jijjiirra. Nasiha gaggaarii dhaamsa waliirra akka rabbiin bira argannu waan ni'maa nu kenne istiqaamaa khidmaa diin islaamaa.